Rabbiin gaatana kaa keenyaas osoo numas gubbaadhaa wal mormuutu Rabbiin amma nama keessaa galchee guyyaa iidaa kanalleedhaan. Mudawwarma sunuu kaatee, mudawwarma soomana keessa machaa kaatu sunuu kaatee footoo kee ol hin darbine. Akka taa'eeti, akka taa gara gun hirribaa koo tana kaan akka ta'a Facebook irra. Maaltu warra kee biraa deemsiin jedhe. Akka taa'uu yaada. Yaa Rabbi maaluma keessaan of kaa'e. Yaa Rabbi yoomuma aamboo kanaan adda na baafta. Yaa Rabbi isaan jarjaree badhaadhina fijjee. Yaa Rabbi an duraan waa akkanan seenee akkas. That's what it mean. Hogguun akka laaltu nama body language dubbisuuf. Body language namaa hogguu dubbisu namni yoo kattaa'e. You are thinking about something. Hogguu katteesse irramtu. Namni ilmi dhiiraa akka teenyaan haala hamaa keessa beekadha. Ilmi dhiiraa akka ittiin taa'u hedduu dubartii akka taa'u gaddite. Dubbiin dhiira as qabachiiftee akka teessifte dubbii hamtuudha beekadha. Gaafa namni kan jaalatu irraa du'e yookaanis haala bankruptcy badduu keessa seente dhiirti akka teesse. Dhiira wanni laaftuun harka kana fuutee asirran keessu laala. Sigalee yeroo garii yaada xiqqaa akka fattii ta'an warra body language dubbisirraa baradhee kadha. Yaadni xiqqaan akkas fattii dhiirti teesse. Garuu yaada keessaa bahuu hin dandeenye. Akka teenyaan dhiirti wanni sadi aara tana kaan guriin Facebook badu akka ta'a. Maal jechaadha? Akka taa'uun sun wanni inni jechaadhaa jiru anaa sii magaa anaa sii fassara. Akka taa'uun sun yaa Rabbi maaluma keessaaniif naqe. Yaa Rabbi yooma amboodhaa fi taayyin adda na baafta. Yaa Rabbi yooma maatii tiyyaa hojii waliin na deebifta. Yaa Rabbi warra keenya kajuu kanallee haadhatii ilaalee dhaqee ilaaluu dadhabee qeeroo nan dhiiftu hoteela kanaa gadi hin bahu. Yaa Rabbi maaluma keessa na galchite yaa Rabbi akka keessaa na fuudhe. Yaa Rabbi hunoo ni gartaati rabadaa keetillee hin soobanne. Yaa Rabbi ni garta gaa sooba keetillee hin soobanne hunoo amboon fuudheeti na obaasu jira. Amboon fuudhee na obaasu jira. Yaa Rabbi na araarame yaa Rabbi. Yaa Rabbi akka kiyya ilaalini dhugaatii sanaas. Yaa Rabbi akka kiyya ilaalini dhugaatii tanaas na Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yaaboo gaafa garii namni maanoo jireenya ofirra tuqa jireenya keessatti tuqa maanoo kana wanni laal heeraa fi seera rabbillee ofirraa kabajjeeti kana mallee ofirraa kabajja ka mootummaa keessattuu ofirraa kabajja ofirraa eega waa sadeen kana ofirraa eegaa heeraa fi seera rabbiin kaayes ofirraa eegaa heeraa fi seera mootummaan kaattees ofirraa eegaa heeraa fi seera namni namummaadhaa ifidduu qabus ofirraa eegaa. Yoo gartee jiruu nagayaa jiraachuu barbaaddan. Badhugaa siif jira. Namni tarakaan heeraa fi seera rabbiin fuudhee gabbuuse cabsee jira. Kunoo soomanaani itti naa gici, itti naa gici, itti naa dabali amboodhaa wajjin taa'ee dhugaatii keessa afaan Amaaraatiin camrilኝ camrilኝ እስቲ ይደገምን afaan Amaaraatiin sanuu heeraa fi seera biyya keessa jiruu cabsee kana deddeebi'uu hin danda'u. Very sad. Heeraa fi seera immoo namni namoomaa waliin qabu sanis cabseeti kophaa ibbaasee amboodhaa wajjin boolla keessa gala. Laala amboodhaa wajjin boolla keessa namni ruumii hoteelaa jechuun namni ruumii hoteelaa keessa I don't know how can somebody live in hotel room for a year. Amma tokko guutuu namni ruumii hoteelaa namni hogguu hoteela amma baakshida baanee guyyaa 3-4 qaban. Namni mana bare sirra akkatti lubbuun as si galte hoteela keessatti sirra akkatti manaan sodaa namni si eefu kan gabbaatee alaa nyaattu kan nyaataan bifattee booda nyaachuu hin dandeenye kan kaatee nyaata fiin godhachuu hin dandeenye kan bishaan alaa bittu namni jiruu faamilii bare nama gartee guyyaa keessaa gad deebi'ee wandalaa xeete wandalaa xeetu beektanii guyyaa keessaa gad deebanii nama jiruu nagaa bare ka guyyaa keessaa wandalaa xeete dabbaala galu. Amma tanakaa fi amboo urgeedhaa dabbaala galanii jechuudha.